Gariin mukaa fi dhakaa sagada ajaba. Bismillah, assalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum, salaamtanii jalqabaa akkam nagaa qabdu uummanni Islaamaa, akkam nagaa qabdu uummanni Islaamaa. Yaa obboleeyyan koo kan dhiyaa kan kaabaa, akkam nagaa qabdu kan kibbaa kan ba'aa, baga har'a geessanii kan dhiiraa kan durbaa, baga asiin isin ga'e tiksee mootichi haalamaan kaaliqni ol ta'e, alhamdulillaahi jedhii kanarraan nu ga'e, alhamdulillaahi jedhii kanarraan nu ga'e. Karaa keerii irrattis kan waliin nu ga'e, tola isaatiin osoo manaan baanee dhangaa irraa fudhachuun iree teenya ta'e, dhangaa irraa fudhachuun iree teenya ta'e. Imaanaa adda addaa hedduu nurra kaahee nani moosoon jedhee infitu lakkaa'ee, obboleeyyan Islaamaa diinii ijaaruuf ka'ee dhiyoo fagoo taa'ee waamee wal dhaga'ee, harka wal qabatee yaadan tokko ta'ee keerii facaafachuuf waamee wal dhaga'ee, keerii facaafachuuf waamee wal dhaga'ee. Miidiyaa adda addaa keessatti faca'ee tokkicha mootii moototaa galanni haa ga'u kan Islaamummaan nu faayee, tokkicha mootii moototaa galanni haa ga'u kan Islaamummaan nu faayee. Yaa obboleeyyan koo kanan isiniif dhaamu, jabaadhaa jabaadhaa diinii Islaamaa kaddamu, diinii Islaamaa yaa kaddamnu, ammuma dandeenyuni wallaalaa gorfannee keerratti haa waamnu, wallaalaa gorfannee keerratti haa waamnu. Diinii yaa kaddamnu harka wal qabannee yaadannu, yaa obbolaa koo rabbiin nuuf haa fedhu, gorsa aalamaan dhageenyee fahamu, galaa guduunfannee duniyaarraa deemuu, rasuulatti hidhannee rabbiif ajajamu, badii irraa fagaannee keeriidhaan wal dorgomuu, badii irraa fagaannee keeriidhaan wal dorgomuu. Kennaa kennaa caaluu amantii Islaamaa sumatu nuuf kenne yaa Allah yaa Rahmaan, sumatu nuuf kenne yaa Allah yaa Rahmaan. Amantii Islaamaa daandii haara galfii ganda lamaanittuu kan hin qabne saalfii, jiruu ilmaan namaa gammachiiftuu qalbii, shakkii irraa gargar ba'ii qabadhu daandii Rabbii, shakkii irraa gargar ba'ii qabadhu daandii Rabbii. Jecha koon miti quraanatu dubbataa, nuti si qabannee nun dhaabi yaa Rabbii gabaa warra salphataa, nun dhaabi yaa Rabbii gabaa warra salphataa. Yaa obboleessoo gaarri si jigee gorjalaa, khayrii dalagii martuu addumaa ni gala, diinii qabadhu irratti du'ii siif tola. Hanguma feetes qabeenya bal'aa qabaadhu, hojjuma galtaa dalagaa keetii jabaadhu. Sagad obbolaa kunoo anillee sitti himaa, namni hin saganne akka sareetti ilaalama. Hanga turtullee turii addunyaa tanarra, duuti hin haftu beekee obboleessa maraa. Yaboo sagadaa warri hin saganne hundinii, kan musliimummaa maqaadha qofaaf baattanii, salaata dinnaan boru bilaashaa baddanii, salaata dinnaan boru bilaashaa baddanii. Warri kan keellee waanuma takkaa siin godhu, qabeenyi keellee si faana laadii hin bu'u, hojjuma galtaa siinqii akhiraa tolfadhu. Nu araaramii mootii addunyaa fi akhiraa, rahmata kan kee simarra kajeelaa jirra, irra nu darbii maaseta hojjanne maraa. Gariin mukaa fi dhakaa sagada ajaba, rabbii koo jedhee namaa sagaduu jalqaba, nu qajeelchime ummata sanni yaa jaba. Ummata Islaamaa qalaa azabaa turanii, chaaniyaan nyaatee isii haa nyaattu biyyeeni, raammoolleen dhiiftuu jarri duraayyuu sariini, nu nyaatte sariin biyya Hindii fi Chaaniyaa. Mootummaan Hindii maaf biyya yaase Sooriyaa, mu'mina taanaan hidha azabuun tabiraat. Aduwwiin diinii balleessuuf kaayyoo qabdanii, diiniin hin baduu ufumaa biraa baddanii. Sooriyaa yaate seenaadha guddaa nuttaate, mootummaan Hindii kaafirra dhiisee mu'mina biyyaa maaf yaase, saree dhamaas illee rabbumaa dhamaase. Mootummaan Hindii gocha hamaadhaa raawwate, mu'mina isaanii kabombiin fite hanqate, ta biyyatti haftee biyyaa buqqisuuf kaayyate, biyya yaa'eeti mu'minni kunoo rakkate. Addunyaan ammaa dhala namaatiif dhaabbattu. Edaa Sooriyaa muumina biyyaa dhayaaftu. Afaan qabatee laala eenyullee hin dubbatu. Wanni hin dubbanneef diiniin haa baduu filatti. Diiniin hin baduu ufumaa biraa dhumatti. Ka Hindii fixee ka Ameerikaa gabaasa. Mootummaan achi bulguudha malee namaami. Nama seetanii jalatti bulaa jirtanii. Jalatti hin bullu irraa buufannaa koota Afrikaan hundinii. Doonaald Tiraampii gubata biraa hin qabu. Edaa Sooriyaa muumina biyyaa dhayaaftu. Aangoodha qabaa callisee maaliif daawwatu? Makkaa Madiinaa si badhaase kaa Rabbiini. Mootii jallataa sirraa haa buusu innini. Beetii diigaa jedha dhamaan harreeni. Mootiin hundinuu mu'minumaatti jira. Isin hin sodaannu Rabbiin sodaanna Khaaliqa mootii arshirraa. Sababa kennaa jiraatanis nu asirraa. Mootiin hundinuu uummata Islaamaatii hin ta'u. Doonaald Tiraampii gubbaan buutu moo hin gayu. Ta'amma booda bootaa soqadhu hin tayu. Uummata Islaamaa kootaame waa maari'annaa. Bakka Tiraampii haalima cimaa buufannaa. Yaa Afrikaa kootaa walumaan hojjannaa. Doonaald Tiraampiin qeechi galee harri naati suume ammaa. Gaafa masgiinni gubatee nu birmatee. Gaafa hiriira namni lafarraa dhumatee. Dhibee koronaa nutti erge Rabbi mufatee. Kabaja dhabee diinii nabiyyal muktaarii. Masjiida gubaa qur'aana gubaa maalumaa fideemti jarri. Jalaan fudhannu kootaa mu'minni gargarii. Jalaan fudhannu kootaa mu'minni gargarii. Kabaja dhabee diinii nabiyyal muktaarii. Masjiida cufaa yookiin nu gubaa maalumaa fideemti jarri. Masjiidan cufnu jalaan fudhannu kootaa mu'minni gargarii. Tankaarfiin meetii kan warra masgiida gubee. Kaafirra maaraa masjiida gubee baranaa. Kalaamni Rabbi keessa gubannaan Rabbi dallanee itti erge kaa koronaa. Keessa gubannaan Rabbi dallanee itti erge kaa koronaa. Rabbi dallanee itti erge kaa koronaa. Obbolaa kiyyaa kararraa badaatiin jirra. Dabnee toobbannaa har'as duniyaarra jirra. Sa'aan kanitti diini waggaatti garuu malaadii deemaati jirra nu hundi. Obbolaa kiyyaa kararraa badaatiin jirra. Dabnee toobbannaa har'as duniyaarra jirra. Sa'aan kanitti diini waggaatti garuu malaadii deemaati jirra nu hundi. Garuu malaadii deemaati jirra nu hundi. Garuu malaadii deemaati jirra nu hundi. Garuu malaadii deemaati jirra nu hundi.